Iznii rabbiitiin Mubaarak fayyee, bi'iznillaahi, bi'iznillaahi, bi'iznillaahi. Edana Rabbi haa fayyisu abbo. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, Rahmaani guddina keeti jedhi. Yaa Rabbi, dandeettii keeti jedhi. Yaa Rabbi, hin dandeetta. Yaa Rabbi, si gaafadhe. Rahiimii oo si gaafadhe. Takkaa si gaafadhee sirraan nafne, takkaa si gaafadhee balbalattee dhaabbadhee qullaa hin deebine. Iznii Rabbiitiin Rabbi si keessa haa xaragu. Mubaarak, iznii Rabbiitiin, iznii Rabbiitiin Rabbi si keessa haa xaragu. Dhibee san bi'iznillaahi, bi'iznillaahi Rabbi si haa qulqulleessu. Maal jetta abbo? Iznii Rabbiitiin abbo, doktora bira Rabbi sin geessin. Bi'iznillaahi, bi'iznillaahi doktora bira Rabbi sin geessin abbo. Iznii Rabbiitiin, iznii Rabbiitiin abo. Ati yoo tana abdii kutte, doktora bira deema jettee abdii katteemi, an Kaaliqa sii gaafadhe. Wallahi an Kaaliqa sii gaafadhe, Rahmaanii kiyya sii gaafadhe. Iznii Rabbiitiin Rabbi si haa fayyisu abo. Hajaan tee haa baatu, jiruun tee makka haa taatu, haasidiin tee dakkan dakkan haa taatu. Iznii Rabbiitiin riskiin samaa. Illee du'aayii godha. Nama dudduuba yoo du'aayii namaa goote, Rabbitu du'aayii sii godha. Rabbitu gartee si fayyisa. Namni kun ammoo nama Oromoo biraa galata guddaa qabu. Wallahi nama Oromoo biraa akka social media kanaatitti mee Rabbi jedha dhaabadhaa gad ilaalaa. Akka social media kanarraatitti namni haga nama kanaa nama tajaajile hin jiru. Wallahi haga kanaa namni nama tajaajile hin jiru. Achiin dura game taphateetiin ture. Game yeroo inni taphatu sanni beeytanii. Waan game san hin taphate eessa fidate? Manaan ijaarrate, konkolaataan bitate, ilma Oromootiin Liibiyaa keessaa baase namni kun. Barsilaa nama seenaan dagatu miti. Wallahi game taphatee, game taphate saniin ilma Oromootiin Liibiyaa keessaa baase, qarshii ammasiisan kaffalee jechuudha. Waan akkasiitti hundi keessanuu jira keenya bakka jirtanii du'aayii godhaa fi warroonni tokko tokko, warri mataan keessan sirrii hin jirre, warroonni tokko tokko, warri mataan keessan isin hin dalayne, gaafa namni mada anama yeroo baay'ee na qeeqan. Maaliif na qeeqan? Mubaarakiin bira maa dhayxan na qeeqan. Subhaanallah, mee ilaala ilma namaa akkatti inni dhiyaatu. Mubaarakiin bira maa dhayxa ati? Saahiba isaati, maaliif saahiba taate? Kanaan na qeeqan malee boonaan waa jedhee hin dhageenye. Walumaa galattuuyyuu akka jirtanitti, bakka jirtanitti, obboleessa keenya kanaa Mubaarakii du'aayii godhaa fi ni dhukkuba. Dhukkubni isaa kaleessa simataa ture. Gaafa hawaasa gargaarus taa'uu dadhabeedhe. Gaafa inni dagaletti hirkatee ilmaan Oromoo kana gargaarsisiisu walumaan argaatiin ture. Hadha immoo natti hammaattee jirti. Oromoo koo, du'aayii naa godhaa. Warri natti mufattanillee Rabbiif jecha naa dhiisa. Anillee Rabbiif jecha isin dhiise jedha sagalee kan qaqqabe. Akkasii insha Allah Ustaaz Arabis dhufanii jiranii du'aayii haa godhanii fi Ustaaz Arab asumaan maayikii fudhadhaadha. Du'aayii godhaa fi mee obboleessa keenya kana Mubaarak Musammaa inni dhukkubaani. Yaalamus barbaada. Mee du'aayii godhaa fi insha Allah mana yaalaattis dhiyeenya deemuudhaaf deema. Du'aayii godhaa fi mee waan irra guddaarra du'aayitu caala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu akkam jirtan? Anaa jiraatu, baga jiraattan. Boona, hundi keessanuu baga. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Abshira, inshallah du'aayi waa hundaafuu qoricha. Maali jennaanin, namni du'aayi namaa godhu malaayikaa isaa godha. Inshallah ni fayya. Abdii Rahmaan irraa qabna. Ka abdatan Rahmaanimi. Rahmaani waa gaafannaafi. Bismillah, alayhi salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaa Rabbi, hin dandeettaa, yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi, hin dandeettaa, yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi, sitti warwaadhe Rahmaani ol, yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi, hin dandeettaa, yaa Rabbi fayyisi. Rahmaan ka gaafatan si malee hin jiru yaa Rabbi. Ka keefa naa bira taa'anuu naa fayyifte yaa Rabbi. Sitti warwaadhe yaa Rabbi. Yaa Rabbi fayyisi. Yaa Rabbi irraa nuu kaasi. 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 Rahmaani oo hin dandeettaa, yaa Rabbi irraa nuu kaasi. Yaa Rabbi, hin dandeettaa, yaa Rabbi irraa nuu kaasi. Guddina keeti jedhi yaa Rabbi. Sitti warwaanne yaa Rabbi. Ka gaafatan si malee hin jiru yaa Rabbi. Mee yaa Rabbi, hin dandeetta. Mubaarak man doktoraa deema jedhaami. Iznii Rabbiitiin. Iznii Rabbiitiin isumaan niyyadhu jedhaani. Iznii Rabbiitiin. Edanuma Rabbi fayyisee haa bulchu, akkam jettan? Iznii Rabbiitiin. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi si gaafadhe yaa Rabbi. Yaa Rabbi si gaafadhe yaa Allah. Rahmaani yoo sitti warwaadhe yaa Rabbi. Kaleessa waan si ajaa'ibu, wallahi. Shortaan na dhufte, bakkuma kana ciisa abbo. Natti dhufteeti na bira geette. Wanta godhu wallaale, sanuu o'ame, paantii qofaan ta'a. Akkanuma na laaleeti waa takka ittiin dubbanne. Na dubbachuu dadhabe, wallaahi harkaan natti taf jedhu dadhabe. Akira maal ta'e jedhee ofuma ofirra gara galee zooree makiinaa ofii seenee tare abbo. Mee yaa Rabbi, sitti warwaadhe, sanuu si gaafadhee sinii fuutee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, sirra sitti warwaadhe, mee iznii Rabbiti, yaa Rabbi, edanuu mubaarakin fayyisii na agarsiisi. Yaa Rabbi, awwaan biraa sin gaafadhe. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, sitti warwaadhe. Qalbiin cabin inshallah biiznillah, iznii Rabbiiti, iznii Rabbiiti abboo, biiznillah, biiznillah jettee bishaanuma tarra, Rabbiin dawaasi haa ta'isu, Rabbiin dawaasi haa ta'isu. Iznii Rabbiiti, iznii Rabbiiti, bishaanuma ati bismillah jettee Rabbi dawaasi haa ta'isu, Rabbi dawaasi haa ta'isu. Ya Rabbi ya Allah, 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 guddina keetiin si qabe, guddina keetiin si qabe, dandeettii keetiin si qabe, dandeettii keetiin si qabe. Ya Rabbi narra as kaayaa, ya Rabbi narra as kaayaa, ya Rabbi boonaan fe'e, ya Rabbi boonaan fe'e, fe'aa narra kaa'ee kariimii kiyyoo. Ya Rabbi sitti gorwa, ya Rabbi sitti gorwa, mootii abadii an si gaafadhe, mootii abadii an si gaafadhe. Ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah, dhibee isaa biiznillahi, biiznillahi, fayyaan ta'e fayyaa akka bishaanii haa ta'a. Iznii Rabbiitiin fayyaan ta'e fayyaa akka bishaanii haa ta'a. Rabbi umrii si haa dheeressu, umrii si haa dheeressu biiznillah. Iznii Rabbiitiin, iznii Rabbiitiin umriin kee dachaa haa dheeratu. Iznii Rabbiitiin, iznii Rabbiitiin hanga tunga malee Rabbi si haa tursiisu. Iznii Rabbiitiin fayyaa Rabbi si mokkori. Iznii Rabbiitiin fuula nama Rabbi si dhaabi. Iznii Rabbiitiin rizqiin tee banaa haa taatu. Wanni ati kaaliqa gaafallee haa taatu. Iznii Rabbiitiin wanni ati Rahmaan hin jedhu harka qabatte kulli si haa taatu abbo. Biiznillaahi, biiznillah. Aboo dhagamoo si haala. Iznii Rabbiitiin hullu si haa taatu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah. Ansi gaafadhe ya Rabbi. Harka si qabadhe ya Rabbi. Mootii abadii ansi gaafadhe ya Rabbi. Ni dandeetta ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, sitti warwaadhe. Arabu nama ya Rabbi natti jennaan Rabbi kiyya harkan gootee ya Rabbi. Ya Rabbi, sitti warwaadhe. Rahmaani kiyya. Nama ya Rabbi. Akka dubartii dhufte haadha ya Rabbi itti fidee ya Rabbi. Amma fayyaa mubarak ya Rabbi. Mootii abadii ansi gaafadhe. Rahmaani kiyya gaafadhe. Harka si jabadhe ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi ya Allah. Ya Rabbi ya Rabbi ya Allah. Na fayyise, na gammachiise. Ya Rabbi, sitti warwaadhe. Arra izni Rabbi fayyaan isaa dhibee harkaan daangaa haa ya Rabbi. Mootii abadii si gaafadhe. Rahmaani warwaadhe. Ka gaafa si malee hin jiru ya Rabbi. Ka kadhatan si malee hin jiru ya Rabbi. Sitti warwaadhe ya Rabbi. Ya Rabbi, sitti warwaadhe. Kamiin aansanii jedhanii yoo ati narraa hin jaalanne ya Rabbi. Ati narraa hin jaalanne jedhee bar. Mootii kiyya si dhaabanne kijiba naa haariyanii na hajaja amma kadhata jedhee jennaan. Kaalibi na ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, na laali na salphisin na salphisin ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, warwaadhe. Rahmaani kiyya.